Akkam jirtu maatiiwwan Taaddeetuu kan biyya keessaaf ala teessanii barnoota keenya hordoftan. Barnoota keenya yeroo darbee keessatti maqaa fi gosoota isaa yeroo dhiyootti qabadhee isiniif dhiyaadhaa isiniin jedheen ture. Maarree har'aa maqaa fi gosoota isaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanaaf isinirraa immoo kan eegamu warri maatii keenya taatan warra maatii keenya hin taaneef yuutuubii keenya sheer gochuudhaan akka bira nuuf qaqqabsiistan, akkasumas immoo warri maatii keenya taatan maatii ta'uu qofti gahaa waan hin taaneef yuutuubii kanarratti barnoota nuti isiniif qoonnu kana kutaa jalqabaa kaastanii amma yeroo kanaatti akka hordoftan kabajaan isin gaafannaa. Har'aa kallattumaanii gara barnoota keenyaatti haa dabarruu. Mata dureen keenya har'aa maqaa fi gosoota maqaa ka jedhu kan waliin barannu ta'a. Innis kunooti maqaa fi gosoota isaa. Har'agaa akkuma beekamu maqaa jechuun maal jechuudha? Gosooti isaa isaan kamidha? Gosoota meeqatu jira? Akkasumas immoo maqaan eenyuuf kennama? Akkamittiin ibsuu dandeenya ka jedhuu fi ibsa isaa waliin qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Isin immoo ayaataan akka hordoftan kabajaan isin gaafadhaa. Kanaaf yeroo darbee maal isiniin jedheen ture? Maqaa jechuun maal jechuudha? Irran deebi'aa. Maqaa jechuun maal jechuudha jedha. Kun gaaffii keenya yeroo darbeeti. Gaaffii kanaa fi maqaa jechuun maal jechuudha ka jedhuuf deebiin isaa kunooti. Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni ittiin waamamanidha. Irran deebi'aa. Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaan fi yaadni ittiin waamamanidha. Maaltu maqaa jechuudha? Maqaan kun warra kamtu ittiin waamama? Kanneen akka nama, bakka yookiin iddoo, akkasumas meeshaa fi yaadni. Yaadni illee akkamittiin maqaa ta'a? Mee gosa maqaa ta'e yaadni maqaadha. Yaada kanaa isa kamtu maqaa ta'e? Akkamittiin yaadaan maqaa moggaasuu dandeenya ka jedhuu fi barnoota guddaa isiniif hin ibsaa. Maqaan yaada maal akka ta'e isiniif hin ibsaa. Haa ta'us garuu akka isiniif galuu fi jalqabumaa kaaseetanii isiniif ibsaa. Kanaaf immoo isinii barnoota isiniif qoodu kana akkuma isiniin jedhee ayaataan hordofaan gamanumaan dhaamsa kootii. Kanaaf maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni ittiin waamamanidha. Faakaanaa kana maal jennee yeroo darbe barnoota keenya irratti faakaanaan kun akka yoo haaraa taatanii akka carraatee yuutuubiin keenya iddoo kanatti yoo isin bira ga'e faakaanaan kun fakkeenya jennee dubbisna. Kun immoo sirna tuqaalee keessaa akka kanatti kottoonfachiisnee barreessuudhaaf kan nu fayyadu tuqaadha jennee waa'ee sirna tuqaalee isinii hojjedheen jira. Tuqaan ishee kana warri haaraa taatan jechuudha. Kanaaf faakaanaa kana akkamitti dubbisna? Fakkeenya jenna. Mee fakkeenya maqaa kanaa haa ilaallu. Maal jedha kuni? Qabee jedha. Qabee. Qabee jechi jedhu kuni maal bakka bu'aa? Maqaa meeshaa aannaniiti. Maaltu? Qabeen maqaa meeshaa aannaniiti. Kanaaf qabeen kun eenyuuf kenname? Akkuma gararraatti maalan isiniin jedhe? Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni ittiin waamamanidha. Kanaaf jechi qabee jedhu kuni maqaa namaa bakka hin bu'u, iddoo bakka hin bu'u, yaada bakka hin bu'u. Garuu maqaa maalii bakka bu'aa? Maqaa meeshaa. Kunoo halluu magariisaatiin kan barraa'ee jiru kuni maal agarsiisaa? Qabee ka jedhu maqaa meeshaati jechuudha. Kanaaf qabee jechuun maal jechuudha? Maqaa meeshaa aannaniiti. Qabeen maqaa meeshaa aannaniiti. Taansee caaltuu. Caaltuu. Caaltuun immoo maqaa maaliiti? Maqaa namaati. Akkuma hiika maqaadhaaf kennine gararraatti maal jenne? Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaadni ittiin waamamanidha jenne. Kanaafi akka hiika maqaa kenninetti caaltuun bakka maalii buuti? Maqaa namaati jechuudha. Maqaan kun caaltuun kun eenyuuf kenname? Nama qofaaf kenname. Maqaa namaati jechuudha. Baay'ee gaariidha.
barnoonni keenya akkuma itti fufetti jira. Akkuma yeroo darbee gaaffiin lammaffaan immoo maal jedha ture? Gosoota maqaa meeqatu jiru? Gosoota maqaa meeqatu jiru? Maqaan gosoota 5tti qoodama. Maqaan bakka meeqatti qoodaman jedhee? Bakka 5tti. Isaanis maal fa'aadha? Inni tokkoffaan fi inni beekamaan maqaa dhuunfaati. Inni lammaffaan maqaa gamtaa yookiin waliiniiti. Maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa, maqaa waliiniiti jechuudha. Inni lammaffaan jechuudha. Inni kun gamtaa yookiin waliinii iddooma tokkotti ilaalamaa jechuudha. Kanaafi maqaa kana erga 5 isaanii adda baafnee booda tokko isaanii dhuunfaa maalii, maqaa gamtaa maalii ka jedhu waliin ilaallaa. Inni sadaffaan maqaa dimshaashaati. Inni sadaffaan maqaa dimshaashaa. Inni arfaffaan maqaa meeshaa. Inni 5ffaan maqaa killayyaa jechuudha. Maqaan bakka meeqatti qoodama? Bakka 5tti qoodama. Kanaaf maqaan bakka meeqatti qoodama jennee? Maqaanii bakka gurguddaa 5tti qoodama. Isaanis maali? Maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa yookiin waliinii, maqaa dimshaashaa, maqaa meeshaa, maqaa killayyaa. Kanaafi gosoota maqaa meeqatu jira ka jedhuufi yoo jedhamtanii gaafatamtan maqaa meeqatu jiru? 5. Isaanis maallaa? Maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa yookiin waliinii, maqaa dimshaashaa, maqaa meeshaa, maqaa killayyaa jedhamanii garee 5tti qoodamu jechuudha. Kanaaf isinii maqaa jechuun maalidha jenne? Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaan, yaannii fi itti waamamanii jenne. Irran isinii deebi'a. Maqaa jechuun maalidha jenne? Yaaduma keessaa akka ibsitaniif jedheetan yaadatti akka qabatanii fi anama iddoo sana hin jiru. Garuu akkasumatti yaada koo keessaatii kanan isinitti himu maqaa jechuun maal jechuudha jedhee namni tokko yoo na gaafatee maqaa jechuun maalidhaan jedhaa? Maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaanni ittiin waamamanii jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kun hiika maalidha? Hiika maqaati. Fakkeenyaaf qabeen gosa maqaa keessaa maal bakka bu'a jennee? Maqaa meeshaatii jenne. Caaltuun immoo maal jenne? Caaltuun immoo maqaa namaatii jenne. Akkasumas immoo inni lammaffaanii maal jennee? Gosoota maqaa meeqatu jiru jedha jennee turre. Gosoota maqaa meeqatu jiru? Isaanis 5tu jiru. Maqaan bakka gurguddaa 5tti qoodamaa jechuudha. Isaanis maal fa'aadha? Tokkoffaani maqaa dhuunfaati. Lammaffaani maqaa gamtaa yookiin waliiniiti. Sadaffaan maqaa dimshaashaati. Inni arfaffaa maqaa meeshaati. Inni 5ffaan immoo maallaa? Maqaa killayyaati jechuudha. Kanaafi barnoota keenya itti aanu keessatti immoo kan nuun waliin qabannee isiniif dhiyaannu maqaa dhuunfaa jechuun maal jechuudha? Akkasumas maqaa gamtaa jechuun maal jechuudha? Maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha? Maqaa meeshaa jechuunoo maal jechuudha? Akkasumas inni dhumaa maqaa killayyaa jechuun maal jechuudha? Isaan kuni eenyuuf kennamu? Eenyutu itti waamamaa? Maqaa akkamiidha? Garaagarummaan isaanii maali? Ka jennu itti dhufnaa jechuudha. Kanaafi akka seeraan qabataniif jecha maqaa kan nuun barannee hiika maqaa fi gosoota maqaa adda isiniif baasuu yaaleera. Isin immoo yuutuubii keenya irraatii warreen amma viidiyoo isaa isinii hojjedhe kana warri yuutuubii keenya maamila taatanii yookiin maatii taatanii maqaa jechuun maal jechuudha jettanii yoo gaafatamtan maqaa jechuun jecha namni, iddoon, meeshaa fi yaanni ittiin waamamanidha. Akkasumas immoo gosoota maqaa meeqatu jiru ka jedhuu fi gosoonni maqaa bakka gurguddaa 5tti qoodamaa. Isaanis maqaa dhuunfaa, maqaa gamtaa, maqaa dimshaashaa, maqaa meeshaa, maqaa killayyaa jedhamanii garee gurguddaa 5tti qoodamu. Kanaafi maqaalee kana adda baafadhaa. Viidiyoo itti aanutti immoo hiika tokko isaanii maaliif akka fayyadaman, eenyutu itti waamama, maqaa dhuunfaa jechuun maal jechuudha, fakkeenyi isaa hoo maalii, akkasumas maqaa gamtaa jechuun
maal jechuudha. Akkasumas fakkeenyi isaa maali? Akkasumas immoo maqaa dimshaashaa jechuun maal jechuudha? Fakkeenyi isaa isa kamii? Maqaa meeshaa jechuun maal jechuudha? Fakkeenyi isaa akkasumas immoo inni baay'ee xinnoo isin mufachiisu maqaa killayyaa kana gararraatti maal jedheetan ture? Killayyaa yeroo baay'ee maqaa yaadaati. Haa ta'us immoo hiika isaa bal'aadhaan qabadhee isiniin dhiyaadha. Kanaaf yuutuubii keenyaaf warri haaraa taatanii maatii keenya ta'a isiniin jennaa. Warri maatii keenya taatan immoo yuutuubii keenyarraa barnoota isinii ordofnu isiniif qoonnu kana ayataan ordofaa isiniin jennaa. Kanaafii yuutuubii keenya sheer laayik gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo wantoota hubattanii viidiyoo isinii hojjedhu irratti wanta qabattanii barreessuu ni dandeessu koomentii jalatti jechuudha. Fakkeenyaaf sirna tuqaalee gadi fageenyaan isinii hojjedheen jira. Waanan gadi fageenyaan isinii hojjedhe kunis ibsa isaadhaanis akkamittiin akka hubattaniif illee gaaffii garaagaraa isinii qopheessee isinii hojjedheen jira. Isin immoo viidiyoo tokko irraa hubattanii yeroo ilaaltanii yoo dandeessanii maqaa kanas gosoota maqaa kanas koomentii jalatti barreessuu yaala. Maaliif harki keessanillee barreessuuf faayidaa olaanaa qaba. Akkasumas immoo yeroo waa barreessitanii bilbila keessaniinillee warri barreessuu hin dandeenyeef illee xiqqoo isinitti ulfaachuu danda'a. Wanta barreessuu yaal dandeessanii koomentii jalatti nu barreessaan gamanaan dhaamsa keenya. Kanaaf yuutuubii keenya sheer laayik gochuu hin dagatinaa. Akkasumas warri maatii keenya taatan immoo barnoota keenya ordofuu hin dagatinaa. Namoonni immoo bakkuma jirtanitti iddoo mateessan teessanii barnoota kana barachuu barbaaddan immoo lakkoofsa bilbilaa asii gadiin nu quunnamuu dandeessu. Barnoonni keenya har'aa hiika maqaa fi gosoota isaa waliin ilaallee turre. Marree barnoota guddaa akka irraa argattan abdii guddaa qabna. Barnoonni keenya har'aa kanas irratti goolabnu ta'a. Hiika isaa waliin immoo hanga walitti deebinutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. yuutuubii keenya immoo sheer gochuu hin dagatinaa isiniin jenna.